ألو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جبت المال الرمو مرتكي سنو لكاتي سيء أنا قاعدة حتى كتفوي وهم كنت رافو وجنة إكتو جنيني رافو سكنا لو برباك تسا حالة كمينة كو جنو دورة كانت تتري كأي كل سايو كان بالا ساقو هم فييدا ما أكسيتي بشانو آكي سجلتي الكوسي إرغم بلتي سين كأي مبوتي حالة من داخلنا كوجنو ولله الله إن شاء الله. أما ده ابني افني جرا رافون كان كي بيتشات جرا لكن تاني تشتو رافون بيتشات جرا يو كان هاد كارشي فيستني مرتني يو كان ماشينا داخلني جودا متينا دا. أما إسادا كور كوت كي يندورا إتو أدي بافتو مرباده إتو أدي حالة من أم بافتا كان جروني لالا إتو أدي بافتو أفلورا إتو نو برباتيسا إتو نكوني ناسور تو كواسرت ناسور جرا kunille akkasuma jechuudha garuu bakkisa adda adda yaagorti jedhama akka doochitti natti fakkaata ingiliffaanillee naachuu jedha kunillee suuqiisaat adda adda malee jalli tokkuma gosa hedduu jiraachuu danda'a suuqiinsa akka adda adda ta'een jechuudha kana isinuma agarsiisuudhaaf hin fide malee ittiin fayyadamu kanan itti fayyadama jechuudha kana itti fayyadamuudhaaf amma afuriin fayyadama yookaan aya afuriin fayyadama afran kana hunda isaayyuu akkanattiin maashaadhaan keessaa baasee distite nagadha jechuudha distite nagadha ergan ka'ee akkanatti ifittichaa sitti guuttadhe ergan ka'eeyyi ibiddarran kaayaa jechuudha ibiddarran kaayee daqiiqaa 15 yookaan dhuubiisaa jechuudha daqiiqaa 15 yookaan 10 akka ibiddi koo hedduu godhu yookaan immoo kan itti qabatee itti fayyadamaa jechuudha haala kanaan ani harkeeyyatti waan itti godhu aannan kubbaayaa tokko itti naqa otoo hin bilcheessin dura aannan kubbaayaa tokko itti naqa maaliifan aannan kubbaayaa tokko itti naqa yeroo bilchaatee bahee namatti tola ashawaa fakkaata itti jechuudha wal hin qaqqabatu bakka tokko hin taa'u ashawaa fakkaata baay'ee namatti tola ala bilchaatee bahee argina wajjini ammasittis raafucha daakkadee dhufe akkaataa hojjennaa isaa waliin laallaa jechuudha inshaallah la argitani itti akkanatti kan inni dagattataa jiru jechuudha amma isaaf dhumatee jira irraan buusa argitani waan inni fakkaatu kana fakkaata jechuudha baay'ee bareedaa goggogaadhaillee amma irraa buusee ka'e kamiyyuu hojiitti dhaqallalaa jechuudha raafuchas daakee qopheeffadhee jira harkaanis mummuree jira hanga tokko haala kamiin akka hojjennu waliin laallaa jechuudha inshaallah na hordofaa kunoo akkanatti dhaqallalaa jechuudha baay'ee gubaadha araawaan baasaa jiru akkanatti xiqqoosii ergasinni bishaan isaa keessaa fixateef jedheeti akka nuuf qabbanaahee wal qabatu yeroo barbaanne firiijii keessa keenya bishaan akkas firiijii keessan isin duraan barreessine sana gorgaaddaa wayii jala keessanii kaatanii firiijii keessa keessanii amma hojjechuudhaaf waan barbaannuuf akka nuuf qabbanaa waan barbaannuuf jechuudha xiqqooshee garuu akkuma kanatti akkana goone asirra kaayyannee kaane bishaan isaa garuu akka baay'ee keessa xuruuree ka'ee nuuf qabbanaa hoo yoo barbaannu immoo xiqqoosee akkanas jennee saaxisaaqnee firiijii galchinaa jechuudha. Fayyee raafuu keenya bilcheeffannee haala kanaan yookaan murmurtanii yookaan daaktanii fitnee fuula jirraa asirraa immoo ittoodha. Ittochi kana fakkaata. Ittochi akkanatti laata. Caccabaa baay'ee bareedaa isaatii goggogaadha ittoo goggogaatu barbaadama kana fakkaataa jechuudha amma ittocha akkamitti akka hojjennuu fi raafucha akkamitti akka hojjennuu ilaalla waliin jechuudha kanneen hojjechuudhaaf ammaaf kan na barbaachisu ana kana kanuma ammoo kana caalaas wanti qimamiin biraa ittiin ammoo waan jugnatti hin fakkaatu maaliif tokkoffaa nuti biyyaa namaa jirra asirra dhadhaabas kamaan qabaa dhadhaa habashaa jechuudha yookaan dhadhaa biyya keenyatti hojjetannu asirra soogidda kun mixmixaa yookaan mixmixaa kunimmoo ogiyoo yookaan kororimaa daakamaa jennaanii kana kan barbaachisu haala kamiin hojjennaa waliin laallaa inshaallah jechuudha. Fayyee amma raafuu keenya asirratti godhanna madbashaa isa kanarratti. Ibidda xiqqaadhaan itti lakkoofna jechuudha. Sanyaa isa sadirra godhadhee jira kun kan raafuuti immoo madbashaa isa kanarraa ittoo adii keenya godhannaa jechuudha
tonadikovicho sigo gogawante guantidan tun te cosi su come che va di mano che mi sa che mi le voglio oggi su al barbaro a serrati mit mit un capa mit mit a tutta fecciura e tutti sono presenti da cui sono i mala ma li sono gestiti mit mit a su vide che due un capo e la letica ne ti guardano e ciura corrima Guna amma dada aku fatuna hafe jicuda kana wulin suka muka ba garu mit mit tawan nati bica tuan fokato ilale niti dabarla jicuda malif mangka ka iyo kani sochostan ta e hedu isini fi wolfu da chudi suni malawan ta e an amma f mangka da ni sochosu malif friji ke selle wan ture wol kaba takkanat tekabulla he na mabaredu guanti go datani tu wanta gotani gari dai dai ya to wal malkatani ya rabba ne ko mana sati wa marbali goda kana fiyu harkani gochoni dande sani gwanti skuratani kan fedel le man ka dano na lege gochoni danda e chura garu to gwanti goda tane kana tsukum sani sirriti wal gaha je chura zimbe de rumana ti tole tan gochu barbade ke sayu yero ida yero ke somma la das ne tiru fu ala kanan kit fon ille halu ma kanan oje tama inshallah kullu ratto je de ni sana dar sisa imbe tu je des na yada no ni ke sayu karajuma karananno da mubi kana oje wal ma kajer tan imbe tu je de yada garu hara kenya tak ma kanan oje tama je chuda inshallah rafu le halu ma kanan oje na akan kita kau jadi sih naga sisa jadi cuma makun kan hangkat eh so gede saya akan mit mita thay lale sana boda ada aku fatuna angka itin ham itin nak ni jadi cuma ada muhala kami nak kat tengah sih naga sisa jadi cuma aku pesu ya gede jera ada yo nak hangkat eh lale ni kita lale jadi cuma Jadi tiap orang tu kucing nak bu, mana aku baca sahaja kita ni demo. Abang berbaju ni rasul le, mit mita ada sesuatu yang jadi sani. Anggaru mit mita kita ni demo rasul. Di mana tu jual yang kuah kanannya kuah ni berbaju rasul. Mit mita kan semua tinggal tu, tu akan cakap cakap tinggal tu. Tu bayi le yang penting jaga tu. Yo berbaju ni tadi masalah cerita, yo kaya bos kita, yo kan isi kita, isi kita ni demo anda dan jauh tu sudah jual yang kuah. Kalau kita semua kita tangga cu, okey, okey, kalau kau nuri mati, so gitu, ada kau akan ikut dia buat cu. Ini le, ini le, kau akan tangga kita edit kau akan kawan dia terjadi ke sana ke, akan kau beri dia terjadi ke sana, okey, kau kau mesti buat eh, ada kanan, serik tu ada nasi cek kau nuri masa tidak rasa, so gitu sa. Sani tiga cene si naga sisa, cura kan mohon kita mu bulan dosa, rafu dari tetani bisa ni afil tani bisa luar. Waktu mila saat ini kan baru saya kau patut tega rida. Aci kampet indra kan kampet muhar kan. Aye, amma tu murai jera nuti bide nani kan fayer demnu. Karena fakata aja cura kau cene Kenya, yo kan mu ketfora fufi itu adi aja cura. Kana fakata halu masih lehut jadi ni kan lehut jadi rafu cerle haru mana itu cah lehut jadi ni rafu cah kan lehut jadi itu cie mit mita jual makada abban yang berban mit mita malas dah dah fi garu mit mita ni miesa tami sabai miesa afan kini kisah cile kan ni dikoshi gubu dawan taif berbat sana ti fakata kaya dapat itu halu makanan ani tabati saja dah makan mahu sebiji kenya sana nangkaba garu isa Gudawan nanti taraf, an mumati kau di bangkan ojek dawan taraf tikoda. Karena hantik kese gosa sadili, roga sadik tigo tani kata ni kanu mai jumu gosa sadik gosuni dan desani. Fakenya fikit fofoni itu gosuni dan desani. Kuni koce rafu fi itu adi je demuda. Foni leti kau dama je cuda kan foni moyo robra wali lala. Karena fakata bayi berida dah hal sel bati mana kesan kesan tu je tercun dan desani wanti biya yero isi ya cisi tu ko je cuda. Karena fakata insya Allah ham hujibrati wali tidak binuti naga naftura galatoma
ወሪ ማቲና አንታኒ ማቲና አፍታ ወሪ ማቲና ታተኒ ሞሄዱ ሄዱ ሄዱ ናፍ በለቶማን ሲኒንጀዳ ቱርቲ ጋሪ ሀንጋ ወለት ደብኑቲ ነጋ